raadiyoo sagalee Ameerikaati. Raadiyoon sagalee Ameerikaa wixataa qabee hanga jimaataatti galgala keessaa sa'a 2:00 jalqabee hanga sa'a 3tti meetir baandii 1925 fi 31 irratti Waashingtan DC irraa kan dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Kanneen fagoof dhiyoo sagantaa keenya hordoftan dhaggeeffatoonni keenya tamooltan bitootessa 10 bara 2017 keessummeessituun keessanarraa Antuu Jibee Horaati. Kan oduu dubbisummaan namoo daandiitti dhaggeeffatoota keenya daangaa Oromiyaaf naannoo Somaalee irratti haleellaa hidhattoonni geggeessan dhaabsisuudhaaf mootummoonni naannoo kan waliin dubbataa jiran ta'uu muummichi ministeera Itiyoophiyaa beeksisanii jiran matoota oduu irraa qabnu keessaa tokko. Kana laalchisee gabaasa oduu keessaaf oduu boodaa qabna. Dhuga ba'umsa haala qabiinsa mirga namaa Itiyoophiyaa keessaa laalchisee koongiresii yookaan mana maree Yuunaayitid Isteetsi keessatti dhiyaate irratti gabaasa qindaa'e oduudhaa booda dhiyeessina. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin turaa jenna. Amma guutummaa oduuf namoo. Daangaa Oromiyaaf naannoo Somaalee irratti haleellaa hidhattoonni geggeessan dhaabsisuudhaaf mootummoonni naannoo lamaanii akka waliin hojjetaa jiraniif mootummaan federaalaa akka deeggarsa gochaa jirutti dubbatanii jiru. Muummichi ministeera Itiyoophiyaa obbo Hayilamaariyaam Dassaaleeny walitti bu'iinsaaf haleellaa kana keessaa harka qabu kanneen jedhaman aangawoonni jiraachuun illee adda baafamuusaa dubbatanii jiru. Gabaasaa Iskindir Fireew Tujubeetu dhiyeessa. Daangaa Oromiyaaf naannoo Somaalee irratti haleellaa raawwatamu ilaalchisee muummichi ministeera Hayilamaariyaam Dassaaleeny ibsa kennuun isa jalqabaati. Torbee kabajamaa akka ture guyyaa dubartootaa ilaalchisee dubartoota naannolee adda addaa waliin kan mari'atan muummichi ministeera Hayilamaariyaam gaaffii dhiyaateef keessaa tokko waa'eedhuma haleellaa hidhattoonni geessisan kanaa ture. በተለያዩ በኦሮሚያ ዞኖች አካባቢ በድንበር አካባቢ ብዙ ችግር አለ. Godinaalee Oromiyaa adda addaa keessatti naannoo daangaarra rakkoo hedduutu jira. Kanaanis dursee kan miidhaman ijoolleef dubartoota. Kana dhaabsisuuf maaltu yaadamaa jira? Gaaffii Hayilamaariyaamiif dhiyaate ture. Hayilamaariyaam deebii kennaniin rakkoon sun uummata gidduutti hin uumamne jedhan. በሽታው ያለው በህዝቦች መካከል ስላይደለ መፍትሄውም ያለው dhibeen sun kan jiru uummattoota gidduutti waan hin ta'iniif furmaati isaas uummata walitti fiduudhaan hojii badii kana humnootii nagaa eegumsaas ta'e aangoota akka isaan of eeggatan gochuudha. Kan uummata walitti naqee bulchitoota ta'uu mul'inatti beekameera. Bulchitoonni qulqulleeffamee dhimmi isaanii adda baafaman waan jiraniif uummatichi walitti dhiyaatee rakkoo kana akka furan mirkaneessuun ni danda'ama. Mootummoonni gamlameenis walitti bu'iinsi sun uummata naannoo daangaa Somaalee irra jiraatan gidduutti kan uumame mitii jedhaniiru. Kanneen haleellaa raawwatanis uummataaf mootummoota naannoo lamaanii bakkan bu'anii jedhan. Naannoleen lamaan kanneen haleellaa raawwatan sana ilaalchisee yaada isaan qaban addaani. Itti gaafatamaan waajjira koominikeeshinii Oromiyaa obbo Addisuu Araggaa dhiyoo raadiyoo sagalee Ameerikaaf akka ibsanitti hidhattoonni sun kan dhufan naannoo Somaalee Itiyoophiyaa irraatii jedhan. Kanneen kunis daangaa bal'ifachuu kanneen fedhaniif rakkoo dinagdeetiifi jedhan. Mootummaan naannoo Somaalee immoo gamasaan hidhattoonni sun Oromiyaa irraa kan dhufan ennaa ta'u haleellaa sana keessaa humnootii alaatu harka qabaa jedhee jira. Manni murtii federaalaa Itiyoophiyaa Ramaddiin Lidataa dhaddachi yakkaa 19ffaan Dooktar Mararaa Guddinaa mirgi wabii akka eegamuuf gaaffii dhiyeessan fudhatama dhabsiisuudhaan kuffisee jira. Karaa mana hidhaa Qaallittiitti akka dabarsamaniif himannaa isaan irratti dhiyaateef yoo mormii qabaatan akka dhiyeeffatanis ajaja kennee jira. Manni murtii kun arra gara waareetti dhaddacha ta'een akka ibsetti ayyaana gamaa himatamaatiin dhiifama iyyannaa gama himatamaatiin dhiyaateef mormii gama baalangaatiin dhiyaate tumawwan seeraa biyyattii dhimma kana ilaala wajjii walitti qabuudhaan ilaaluusaa qorachuusaas ibsee jira. Haaluma kanaanis mirgi wabii mirga heeraan kenname jedhameyyuu mirgi kun seeraan ugguramuu akka danda'u biyyattii keessatti seerri kan eeyyamu ta'uu ibsanii jiru. Himataan kun himannaan irratti dhiyaatee jabaa waan ta'eef adabbiin irratti mormii kanaaf malus akkasumas immoo himannaa kanaaf malus akkasuma jabaa waan ta'eef jecha ulfaatoo waan ta'aniif jechuudhaan mirga wabii sana dhorkachuusaa abbaan murtii beeksisee jira. Akka gara Qaallitti dabarsamanis ibsa kennee jira abbaan murtii kun. Eega murtiin sun
himame booda Dr. Mararaa Guddinaa akka waan gabaabaa dubbataniif eeyyamni kennameefi ennaa dubbatan baroota jeneraal Mangistuu Nuwaayeef jeneraal Taaddasee Birruutii jalqabee dhaloota tokko oliif ajjeestonni fi ajjeefamtoonni hiitonni fi hidhamtoonni kan itti heddummaatan diraamaa siyaasaa biyyattii keessa turuudhaan beekaan garaasaarra dabarsee yaaduu danda'u akkuma godhu hunda biyya kootiif jijjiiramni wayyaawwan akka dhufu amanamummaadhaan qabsaa'uun koo utuu ilaalcha keessan galiin iyyannaan koo gara moggaatti dhiibamuunsaa na gaddisiisaa biyya hunda keenyaaf taatuuf qabsaa'uu koo moggaatti dhiifame murtiin nama idilee tokkoof kennamu naa kennamuu dadhabuusaas na gaddisiisa jechuudhaan dubbachuun isaanii beekamee jira. Oduun ammaaf qabnu kanuma. Kun raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Kaleessa as waajjira koongireesii yookaan mana maree yuunaayitid isteetsi keessatti haala qabiinsa mirga dhala namaaf dimookiraasii Itiyoophiyaa irratti sirni dhuga ba'iinsaa yookaan hiiriing geggeessamee jira. Sirni dhuga ba'iinsaa kun wixinee seera bakka bu'aa uummataa niiwu jersiif kan biroodhaan dhiyaate kan HR 128 jedhamuuf deeggarsa jabeessuutti fuulleffate. Akka Itiyoophiyaa keessatti mirgi dhala namaa kabajamu deeggaruuf akka mootummaan Itiyoophiyaa paartilee hedduu of keessaa qabaatu jajjabeessuutti fuulleffatee wixiname seerri kun dhuga ba'iinsa kaleessa waajjira mana maree keessatti geggeessame irratti lammiiwwan Oromoo kutaalee adda addaa irraa dhufan argamanii turan. Soraanis bakka sanatti argamee ture akka armaan gadiitti dhiyeessa. Namni erga tokko hiiring yookaan ammoo dhuga ba'iinsa koongireesii Ameerikaa keessatti mootummaan Itiyoophiyaa rakkoo gargaraa nurraan gahee jedhetti miseensota koongireesii Ameerikaa duratti dhuga ba'uuf yookaan ammoo waan isaan irra gahe himuuf dhufe hiiringii jedhaniin sagantaan sun HR 128 yookaan ammoo Dimookiraasiin Itiyoophiyaa keessa maal fakkaattii ka jedhu Reben Building biiroo koongireesii Ameerikaa keessa tokkochuu tolitti dhufe. Kun kanaan koreen senetii ministeera haajaa alaa Ameerikaa kan Chris Smith itti gaafatamaa ta'etti waan kan caqasaa dhufe. Achi irratti Oromoon akka Oromootti Amaartilleen akka Amaaraatti akka naannoo isaaniitii fi naannoo isaanii keessatti rakkoo jirtu jedhan dubbatan. Jarii rakkoo jirtu tana bakka buutota koongireesii Ameerikaa koree haajaa alaa Ameerikaatti hagi tokko manidhaa keessatti rakkinni isaan irra geette namni tokko wiilcheer yookaan ammoo barcuma goommaa qabu irra kaa'anii dhufanii namni hagi tokko ammoo qaami isaanii yookaan ammoo nafi isaanii irra geette rakkoo manidhaa Itiyoophiyaan nurra geetti jedhan waraanni Itiyoophiyaan nurraan gahe jedhan miseensota koongireesii Ameerikaa kan agarsiifatan. Gamkaaniin ammoo jarii rakkoo Oromoo irra geettu kan mootummaan Itiyoophiyaa walumaa galattuyyuu Itiyoophiyaa keessatti uummata irraan gahuu jira jedhan dubbatani tokko Profeesar Yuunivarsiitii George Mason Terence Lyons. Gamkaaniin ammoo qorataa Human Rights Watch ka damee Afrikaati Felix Horns. Namni kaan ammoo intala Oromoo seenaa jimjimooti lisiilleeni garee qabsooftuu mirga namaatii fi deemokiraasii Oromootti itti gaafatamtuu taate hojjetti. Ittaanaan itti gaafatamaa waldaa Amaaraa Ameerikaa jiruutii fi itti gaafatamaa akka ta'e Tewoodiroos Tirfee. Namni kaan ammoo obbo Guyyaa Abbaa Guyyaati. Garee warra gidiraan hamaamtuun yookaan ammoo rakkoon hamaamtuu irra geettetti bakka bu'eetiin dhufinilleen obbo Yoosef Tafariilleen itti gaafatamaa bala qarqaarsa boon Itiyoophiyaati damee Koloraadoo keessa hojjeta. Jarri kunin waan qorannee arginee jedhe gabaas dhiyeesse. Kana bal'innaan torbaan dhufitti deebine. Tanamii Oromoo godin gargaraa keessaa dhufeetin ganama miseensota mana marii Ameerikaa bakka buutota naannoo isaanii keessaa filataman waan isaan wal dubbatan warra dhufu keessa tokko obbo Tishitee Waaqoo Minisootaa dhufe is gaafanna. Kaleessa hawaasonni Oromoo isteeta adda addaa irraa dhufanii mana maree bakka bu'ootaa keessa deemuunii namoota baay'ee dubbisanii gama Minisootaatiin nuti walgahii mana maree bakka bu'aa Eric Paulson akkasumas ammoo mana maree bakka bu'aa Kid Allison taansuun mana maree isteetota biraa bira deemuunii dubbisaatiin turre. Rizolushinii torban mana maree keessatti ibsa ta'eetiin dhiyaate san irratti Minisootaa bakka bu'anii tarkaanfii fudhatanii jiru. Kanumarraa ka'uun dubbisaatiin turre. Akkasumas ammoo hawaasonni isteeta Deenverii dhufanillee bakka bu'oota isaanii 6 beellama qabatanii dubbisaatiin turani. Akkasumas ammoo warri Teeksas irraa dhufellee akkasuma dubbisaatiin ture. Keessumaan iyyuu bakka bu'aa Kaalifoorniyaa kan nuti dubbisne. Nama baay'ee seenaa waa'ee biyya sanii gadi fageenyaan beeku gargaarsa mootummaan Ameerikaa Itoophiyaaf godhu gadi fageenyaan ka beekuu fi haala dimokiraasii fi miidhaa mirga saba namaa Itoophiyaa keessatti ta'aa jirurraa
dubbataatiin turani. Warri Aayowaa irraa dhufanii Texas isteetota kanneen ani akka galmeetitti qaqqabu. Gaafiin guddoon maal? Wanti guddoon nuti irraa dubbifnu seera mootummaa Itoophiyaa tuquudhaani seera sanniin irra hundaa'uudhaan bakka bu'oonni mootummaa ka bakka bu'anii waan isaan raawwachuu qaban isaan yaadachiisuu fi akkasumas immoo House Resolution 128 irratti tarkaanfii akka fudhatan gaafachuu. House Resolution jechuun murtee manni maree fudhatu kunkaa lakkoofsisaa 128. Inni kunillee mootummaan Itoophiyaa waggootii darban kana keessa mirga namaa irratti waan godhaatii jiru. Tokkoffaa akka qoratamu wanta baay'ee of keessaa qaba. Namoonni seera malee hidhamaniitiin jiran akka gad lakkifaman mootummaan Itoophiyaa uummata Oromoo lafarraa buqqisaatiin jiru yookiin ammoo sabaaf sablammii daangaalee Oromiyaa irratti walitti buusaa jiru kan akka dhaabu. Kana qofa uduun taanee waggootii lamaan darban keessatti nafsi namaa haala malee ajjeefameeni qaamni bilisa ta'ee qorateetiin akka himu biyya san keessatti mirgi dubbii akka jiraatu kanneen of keessaa qaba. Eessi jirtama dubbiin tunin agamma nama gamit waa'ee argate Kirismas. Hanga ammaatitti hiriyyaan yookiin ammoo hubannoon mana maree keessatti daran akka baay'ee cimeetiin itti deemaatiin jira. Fakkeenyaaf yoo fudhattee jettee Teksasiin keessatti mana maree bakka bu'aa 36tu jira. Kana bira ga'uu fi karoorri baheetiin jira. Bakka bu'oota Kalifoorniyaa keessa fakkeenyaaf 55tu jira. Kana hundaayyuu karoorri jiru maali? Mana maree hundaayyuu bira ga'uudhaaf. Har'a ammoo OLC meeting yookaan ammoo Oromoo Leadership Conference jedhan qabdanii karmaan dura akka Atlaantaatti jalqabam kaanii wal fakkaata. Konferensiin kun waan maalii dubbata? Jandaan isaa gugurdaan maali? Yaa'iin hooggansa Oromoo yookiin Oromoo Leadership Convention ka jedhu mata dureen inni of keessaa qabu uummanni Oromoo akkuma addunyaa kanarra faca'ee jirutti waa'ee dippiloomaasii, waa'ee humanitaariyaanii akkasumas ammoo seera ittiin bulmaataa ufafoo uummanni Oromoo bifa akkamiititti hariiroo isaa dhimma isaa geggeeffachuu qaba ka jedhu of keessaa qaba. Kanarratti kabajamoon mana maree bakka bu'aa Congressman Keith Ellison viidiyootiin argamuuf deema. Kun iddoo mariitii namni register godheetiin galmaa'eetiin jedhe dhufee guyyaa guutuu atteentii godhuuf deema. Obbo Tashiteen galateeffannaa amma immoo seenaa dabarra seenaa jimjimoolleen warra dhugaba yookaan ammoo warra gabaasi dhiyeesse keessa nam tokko isilleen akkan jetti. Gocha mootummaan Itoophiyaa Oromoo irratti godhee jedhe gochaa kana koongiresiin kun kunoo nuti warroota miidhamne gaafiin harka keessan jira amma mootummaa kana gaafadha miileenaa fi biileen akka itti kennaa jiru isin maaliif hin gaafanne birrii uummataa akkanatti nam kennatti bitaa jiran kana amma yeroon akkaawuntibileetii kan jedhu gaafisanii jiranii akkuma ageerte kana xalayaa baasiin ergeerraa nu dubbisanii jiranii xalayaa san deebii kennineef jira haasaa itti fufaa jechuudha. Wanti guddaan akka mootummaan kun tolchu feetammaan. Mootummaan kun waa guddaa hojjechuu danda'a. Mootummaan Itoophiyaa harka guddaa mootummaa kanarra hirkataa mallaqaan qofa otoo hin ta'in influaansii addunyaa irratti waan godhuuf mootummaan kun ol bahee qajeelaan akka dubbatu Ameerikaan hiriyyaa ofii birayyoo yoo dhaabbatte mirga namaa irratti yoomiyyuu tasa ija biliqatu. Kanaafiyyuu akkasiin dubbattee rakkardii straight gooteetiin Itoophiyaa ati hiriyyaa kenna garuu mirga namaa dhiibuu nama ajjeesuu nama dhabamsiisuu kana dhaabuu qabdattee qajeelaan akka dubbattee dimaandii gootu yoo goone ammoo mallaqa kennitu kan akka irraa xiqqeessitu sana akka gaafattu feena. Seenaa jimjimoo guddoo sagalateeffadhaa tan jennuun amedduutti as keessa dhufeetiin dhugaa ba'umsa asitti ba'e taarraa sanumaan soraa ala keeti. Kadhagaa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti amma sa'aatiin galgala keessaa 2:44 ta'ee jira. Ka dubbifneef dhageenyerraa. Walitti bu'iinsa daangaa bulchiinsa naannoo Oromiyaa fi Somaalee gidduutti geggeeffamee lubbuu galaafatee uummatas jireenya irraa godaansisaa akka jiru jiraattonni godinaalee adda addaa dubbataa jiru. Dhimma kanarratti jiraattonni aangawoonni Oromiyaatiif federaalaa maal jedhu sagantaa har'aa keessatti godina Harargee Bahaarratti fuulleffannaa jaallannee dhiyeessa. Waa'ee walitti bu'iinsa daangaa naannoo Oromiyaa fi Somaalee gidduutti uumame kan ilaaleen dhiyeenya kana kan haasofsiisne itti gaafatamaa waajjira koominikeeshinii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Addisuu Araggaa akkas jedhanii turan.
Oromiyaa keessatti ji'oota lamaan sadan darbanii humni hidhate dhufee rakkoo qaqqabsiisaa ture. Godinaalee 5 keessatti, aanaalee 14 keessatti. Godinaaleen 5 kuni Harargee Bahaa, aanaa Qumbii, aanaa Cinaaksan, aanaa Miidhagaa Tolaa, aanaa Gursum, aanaa Mayyuu Mulluqqee fi aanaa Baabbileeti. Godina Harargee Lixaa immoo aanaa Bordoddeeti. Godina Baalee immoo aanaa Daawwee Sarar, aanaa Sawweenaa, aanaa Madda Walaabuu fi aanaa Raayituutti. Godina Gujii immoo aanaa Gumii Eldelloo fi aanaa Liibanitti. Godina Booranaa aanaa Mooyyaaleetti muddee gara dhumaarraa kaasee yeroo adda addaa humni hidhate dhufee uummata irratti miidhaa geessisaa ture. Gama kaaniin caffeen Oromiyaa dhiyeenya kana walga'ii gaggeesse irratti waa'ee walitti bu'iinsa daangaa kana kan ilaaleen dudubbatee ture. Kanneen Harargee Bahaarraa dhufan gidduudhaa obboleettiin tokko akkas jechuudhaan haala naannoo ishee mudate ibsitee turte. Nuti kan duula nurra banaa jiru liyyooyilii naannoo Somaaleeti. Uummaticha osoo hin ta'in mootummaa naannoo Somaaleeti. Keessattuu aanota godina Harargee Bahaa keessa jiran gara aanota 6 irratti naannoo daangaa sanirratti dubartii keenya gudeedaa jiru liyyooyilii naannoo Somaalee. Kanaaf uummanni naannoo sanii dubartiin naannoo sanii godaanaa jiru. Manni barumsaa cufamee jira. Qabatamaan iyyuu kakaasnu taate aanaa Gursum buufata fayyaa Santalaa kan jedhamu yeroo ammaan tanaa dawaan keenya keessaa gabbeetii dawaa isaaniitti naqanii nama 2-3 barateen tajaajila itti argachaa jiru jechuudha uummata keenya achirraa buqqaasanii. Kana yeroon kun godhamu federaallichi jira, agaru jira. Akka itti ilaalu jirus yeroo uummanni keenyatti gaddeeme keenyaan dhaabbaddu jaamaa jira. Achi dhaabbataa garuu isaan kana keessa daangaa bal'ifachuu jiranii alaabaan dhaabbachuu jira. Shamshiyaa federaalaa jalatti akkamiin miidhamna nuti? Walitti bu'iinsa godina Harargee dhiyaa kan ilaaleenis ka dubbatame jira. Harargee lixaas yoon ka fudhannu taate Bordoddee irratti liyyooyilii qabatamaan dhukaasa banu jiru akka qabameeti federaalli harkaa qaba yeroo ammaan tanaa kana makiinaadhaan isaanii duula banu jiru. Makiinaadhaa wajjin qabamee jechuudha. Kanaaf nuti addatti naannoo keenya maaliif nurratti xiyyeeffatama? Yeroo caffee amma duraan rakkaasaa turree jira. Hoggansi naannoo keenyaattis akkaataan itti ilaalaa ture rakkoo qaba. Dhimma dheedumsaati walitti bu'iinsa bishaaniitu nuun jaamaa ture. Deebi'ee rakkoon sanii hiikkachuu dhabuudhaanii har'aan tana sadarkaa kanarra gahee jira jechuudha. Araddoota qabataman kana bira dabareeti magaalitti aanaa barbaadu jiru bara magaalaa. Gochaan suukannee isaan hawaasa keenyarra ga'u jiru haalli mastawaaqaan naannoo Oromiyaa ittiin dalainee jira jechuudha. Olaantummaan seeraa nuti kabajnu maalii kan isaan kabajuu dhaban maali? Erga walga'iin caffee Oromiyaa gaggeeffame as torban 2 guutuuf jedha. Ergasii jijjiirama jiru hubachuuf gara godina Harargee Bahaatti bilbilee gaafannaan roobii darbe namni 5 humnootii liyyuu poolisiin ajjeefamuu natti himan. Eessatti inni jedhu gaaffii kottaanu ture. Jiraataa sodaa nageenyaaf jecha maqaansaa akka hin ibsamne na gaafate akkas jedheera. Godina Harargee Bahaa naafati. Ardaa nagee bobbaasa. Nama 5tu du'e karaa Oromiyaa irraa. Maal tajjeese nama 5 kan? Liyyuu poolisii mootummaa naannoo Somaaleeti. Saamicha deemanii saamicha kanarra waliin uummanni daangaa fi lubbuu eeggachuuf jecha xiqqoo afaan dhaabbatee ture. Duraa baqatee achitti ganda keessa deemanii qonnaan bulaa nagaa deemu ajjeesan dubartii dabalatee dhiira 4. Dubartiin sun eenyu akka jedhamtu hin beekamaa? Namni 5 Xayyiba Faan dubartiidha. Xayyiba Jaaliil. Kun Yaasinii biroo, Mahammadi biroo, Alii Bilees, Habiraa tokko raasaa irraan baddee. Fadiisiin ala iddoo biraa walitti bu'iinsi kan jiru jiraa? Ardumaanaa Fadiis gidi gurraa qabaniiti achi immas aanaa Baabbilee Araddaa Ereen Ibaadaa haraasaniif Deengaddaa fi Deengadda duraas lolaa ture. Bakka looyyaa kan hundaa jira Ibaadaa gammachuu jaanii. Gursum illee akkasumatti itti ture namni illee miidhamee jira Baabbilee irratti fi haa rukutamee beekaa nama harka rukutamee Deengadda. Amma kun Osfaana jira beektaa. Adaree jiranii Osfaana jiranii akkasii yaalarra jira. Namoota wal waraansa sodaatanii qeerraa godaanan jiru? Haafalee namni baqatee jira. Hojjettoonni mootummaa tajaajila fayyaa kennu, tajaajila qonnaa kennu, barsiisonni waan jaamu addaa baqatanii jiran. Baabbilee fa'aa isin jiranii sadii amma addaan 4 boqottee jiru. Namoota warra baqatan iddoo tokkotti walitti qabee kan gargaaru jira? Addaa Fadiis kun loluma san dura ol baqatee gad deebi'e. Baabbilee immoo namni gargaaru hin jiru. Guutummattuu mootummaan ni jiran fakkaatu. Habulchuun beekamu rakkoo keessa jiran.
Liyyuu poolisiin kun kan naannoo Somaalee ta'uusaa maalitti beektu? Maalitti adda baafattu? Uffannaan isaanii adda uffannaa liyyuu poolisii jira kanuma uffatanii deemanii. Meeshaan isaaniitis meeshaa gurguddaadha. Isaanuma isaanii dhufanii dhufaa qaban qindaa'ee uummata Oromoo irratti gaggeeffamaa jiru. Saamicha lafaatiif ajjechaa jiru. Yeroo dhukaasanii akkas nama ajjeesan immoo lafa to'atan sana qabatanii taa'u moo dhiisanii deemu? Yeroo sanitti loon akkasaniis qabanii deeman, oomisha waan biraatillee qabanii deeman, modeenaallee jala deemti. Yoo humni dhufee duuba deebisu hin jiraanne tura. Amma immoo kakalee isaa kanatti naannoo gaarii ammeetii jaamtu to'attee qabattee turtee deebitee tumaaf tokkitee jechuudha. Mootummaan federaalaa waraana ergee waan sinirraa ittise hin qabu? Aanaa Baabbileetis makkalaatayaan qubatee jira. Aanaa Miidhagaatiif makkalaatayaan qubatee jira. Iddoon amma dhawan kun ittuma bakka aanaan sinee itti ol dandeessu kana waan akka waan jaaniin qaban hoggaa Oromiyaa kunfirraa dhahee dhufanii gidduu seenan malee. Hoggaa keenyarraa ni dhufan isaan. Kan jiraataan kun dubbatu irratti deebii gama mootummaa argachuuf bulchaa aanaa Fadiiska ta'an obbo Tafarraa Saamu'eel bilbila harka isaanii irratti argadhee dhuguma roobii darbee namni 5 ajjeefameera jedheen gaafadheen akkas jedhan. Dhugaadha wanni kun nuti daangaa naannoo Somaalee waliin nuti hin qabnu dhaabni hidhate naannoo sanitti dhufee qote bulaa 4 ooyiruu keessatti akkasumas dubartii takka mana fi keessatti manuma biratti ajjeesuu danda'anii jiranii guyyaa san jechuudha. Walitti bu'iinsi naannoo sanitti uumamee jira. Kanaaf uummanninis ofirraa dhorkee jira. Jechuun maaliin ofirraa dhorka obbo Tafar? Naannoo sanirratti tokkoffaan uummanni horsiisee bulaanis ni jira. Warri qawwee mataa isaanii qaban kanaaf uummanni lubbuu namaa baraaruudhaaf tattaaffii guddaatu gaggeeffame. Haala kanaan dhaabbachuudhaa danda'ee jira. Yeroo ammaan kana garuu naannoon sun haala nagayaatiin kan jiru ta'uu isaati. Wal daangeessituu bulchiisa naannoo Somaalee wajjin? Waliin daangeessinu karaa fedheenu. Akkamitti dhufarree? Naannoo Baabbilee irratti miidhaa dhaqqabsiisaa turani. Karaa gaara kooraa jedhamu kanaan deebisanii naannoo sana irratti rakkoo uumaa turanii karaa saniin gabbu'anii kallattiidhaan karaa araddaa nagaa babbaasaa jiranitti gad dhufuu danda'anii jiran. Afaan maalii dubbatu namni dhaga'ee jira? Somaalee dubbatu. Hidhannoo qabu? Hidhannoo guutuu qabu. Keenya immoo qotee bulaadha. Milishaa naannoo keenyaati. Kanaaf nutis daangaa keenya keessa seenanii hanga buufata fayyaa dhufuudhaa eegguu yaalii godhan milishaan naannoo saniitii fi uummanni naannoo sanii buufata sana hambisuudhaa fi mana barnootaa hambisuudhaa fi tattaaffii guddaa godhame. Garuu warri du'e kun uummata ooyiruu isaa keessatti namni du'e. Mana isaa keessatti du'e qe'ee isaanii keessatti inni kun immoo kallattiidhaan qaamni kana qulqulleessus dhufee iddoo namoonni sun itti qabamanis dhufanii ilaalanii jiranii wanni hubatamuu qabu garuu nuyi fi naannoon Somaalee daangaa akka hin qabne riifarandamiinis bakkii ittiin geggeeffamne waa takka daangaas waliin hin qabu. Waan uumame kana immoo mootummaa naannoo Oromiyaa waajjira isa guddaatti hin gabaastu? Ni gabaasne. Maal argitan tarkaanfii fudhatame? Walitti bu'iinsi namaa akka hin uumamne, uummanni tokko akka ta'e, uummanni nagaan akka jiraachuu danda'u, eegumsi akka inni cimu, kun karaa siyaasaatiin akka inni hiikamudha. Tattaaffiin naannoo keenya nu godhaa jiru, hooggansi olaanaatiif godhaa jiru. Carraan jiru waan lamadha. Tokko warra haleellaa raawwatan kana mootummaan dhaabsisuu danda'u. Kan kanaachi humna hidhatee dhufe uummata fixaa jira jaa ta'eef isaan kunis akkatti ofirraa ittisuu danda'an haala mijeessuu kanaa ala furmaanni maal ta'uu danda'a obbo Tafarraa? Mootummaan keenya mootummaa naannoo Somaaleetii wajjin federaalaa wajjin marii adda addaa geggeessaati jira. Garuu waan tokko immoo jijjiiramni hin jiru kaa namni du'aa jira namni rakkataa jira. Kun ni jira garuu amma. Naannoo san irratti raayyaan ittisa biyyaa akka inni qubatu naannoo san eegumsi akka inni godhamu taasisaa akka jiru bu'aa marii san irraa akka dhufee akka jiru. Akka jiraattonni jedhaniitti humni ittisa raayyaa biyyaa jira. Komaandi poostiinis itti dhiyoo jira jedhu garuu yeroo rakkinni dhufee nama ajjeesanii maal jedhani gidduu seenaniitu gargariin qabanii jedhu. Isin maal hubattan? Inni kun waan hin jirre. Isaan tattaaffii ni godhanii. Miidhaa tokko dhaqqabsiisanii eeguu isaan sun dhufan dhiyeessuun ni jira. Karaa federaalaatiin raayyaa ittisa biyyaatiin tattaaffiin godhamaa jiru gaariidha.
Amma akka itti gaafatamaa bulchiisa aanaa tokkotti yaaddoon keessan maal? Garuu haala kanaan yoo itti fufu taate immoo rakkisaa waan ta'eef uummanni ni miidhama waan ta'eef misoomni keenyas miidhamuu waan danda'uuf karaa nagaa qofaatiin akka inni hiikamuu barbaaduudha gama keenyaan. Dhimma kanarratti mootummaan federaalaa maal jedha kan jedhu gaaffii keessan ta'uu mala dhaggeeffatoota keenya. Roobii dheengaddaa kan kabajamee oole guyyaa dubartoota addunyaa irratti walitti bu'iinsa daangaa dhaabsisuuf maaltu ta'uu qabaa maaltus ta'aa jira jechuudhaan dubartoota keessaa tokko gaafatanii sababiinsaas kan caalaatti walitti bu'iinsa kanaan gaaga'amaa jiru ijoolleef dubartootaa jedhan. Muummichi ministeera Itoophiyaa Hayilamaariyaam Dassaaleeny gaaffii kanaaf deebii kennaniin የኛ ሚሊሻ የኛ አመራሮች እነዚህን ሊበጣጠሱ የማይችሉ ህዝቦችን ያጋጫሉ። ስለዚህ በሽታው ያለው milishoota keenyaaf hoogganoota keenyatu uummata walirraa addaancituu hin dandeenye kana walitti buusa. Kanaaf dhukkubichi ka jiru uummatoota gidduu waan hin taaneef furmaanni jirus uummata tokko gochuudhaan kanneen gocha ammeenyaa geggeessan humnootii nageenyaas ta'e kanneen hoogganarra jiran adaba akka godhatan gochuudha. Kanaaf furmaanni hoogganoota gochaa kana keessatti hirmaatan dhiifama tokko malee seeraan akka gaafataman gochuudha. Muummichi ministeeraa Hayilamaariyaam Dassaaleeny rakkoon kun numa keessaa maddaa jedhu kanas irra deddeebinee gamaagama gaggeessinee hubanneerra jedhan. Wanti nama ajaa'ibsiisu garuu uummanni Oromoo naannoo walitti bu'iinsa sana keessa jiraatu hidhattoota bulchiisa naannoo Somaaleetu nu haleelee jedha. Bulchiisi naannoo Somaalee immoo torbanneen darban keessa ibsa kenneen humnootii alaatu dhufee Oromiyaa keessatti haleellaa geessisaa jedhe. Muummichi ministeeraa Hayilamaariyaam Dassaaleeny immoo milishotaaf hoogganoota aangoorra jirantu kana godhaa jechuun himatan. Kana maal jedhuu jedhe namichi horii gatee jedhe Oromoon. Ka dubbatamu akkas adda addummaa qaba. Dhugaan garuu eenyu harka jira laata? Naannoo walitti bu'iinsa keessatti gaggeeffamaa jiru kun harka caalaan naannoo horsiisee bulaan jiraatuu fi gammoojjii ta'uudhaan beekamu. Gama kaaniin gabaasaaleen dhiyeenya kana ba'an immoo balaan caamaa mudachuu malaa jedhamee naannoon maqaa dhaamus isaanuma kana. Kan tokkooyyuu hin tollee budaan lakkuu deessee jedhe namichi. Torban dhufu godina Baalee keessa haala jiru irratti itti deebina. Hagasittuu nagaatti an jaallannee gammadaati. Amma oduu xumuraaf gara namootan isin deebisa. Manni murtii federaalaa Itiyoophiyaa ramaddii lidataa dhaddachi akka 19ffaan Dooktar Mararaa Guddinaa mirgi wabii akka eegamuuf gaaffii dhiyeessan fudhatama dhorkuudhaan kuffisee jira. Gara mana hidhaa Qaallittiitti akka dabarsamaniif imannaa isaan irratti dhiyaateef yoo mormii qabaatan akka dhiyeeffatanis ajaja kennee jira manni murtii kun. Manni murtii kun har'aa gara waareetti dhaddacha taa'een akka ibsetti iyyannaa gama himatamaatiin dhiyaateef mormii gama abbaa alangaatiin dhiyaate tumaawwan seeraa biyyattii dhimma kana ilaalan wajjii wal bira qabee ilaaluudhaan qorachuusaa beeksisee jira. Haaluma kanaanis mirgi wabii mirga heeraan kenname jedhameyyuu mirgi kun seeraan ugguramuu akka danda'u seera biyyattii keessatti tumamuusaa ibsan. Himatamaan kun imannaan irratti dhiyaate jabaa waan ta'eef adabbiin irratti muramuu malus akkuma kana olaanaa waan ta'u maluuf yakkawwan raawwataman jedhamanis ulfaatoo waan ta'aniif jechuudhaan mirga wabii sanaaf iyyannaa dhiyaate akka fudhataman qabne beeksisanii akka gara mana hidhaa Qaallittiitti dabarsaman ajaja kennanii jiru. Eegaa murtiin sun himame booda Dooktar Mararaa Guddinaa akka waan gabaabaa dubbataniif eeyyamni kennameef ennaa dubbatan baroota Jeneraal Mangistuu Niwaayeef Jeneraal Taaddasee Birruutii jalqabee dhaloota tokko oliif ajjeestonniif ajjefamtoonni hiitonniif hidhamtoonni kan itti heddummaatan diraamaa siyaasaa biyyattii keessa turuudhaan beekaan garaasaarra dabarsee yaaduu danda'u tokko akkuma godhu hunda biyya kootiif jijjiiramni wayyaa waan akka dhufu amanamummaadhaan qabsaa'uun koo utuu beekamee jiru iyyannaan koo gara moggaatti dhiifamuunsaa na gaddisiisa. Biyya hunda keenyaaf taatuuf hunda keenya walqixxummaan keessumsiisu Itiyoophiyaan dimokiraatoftuun akka hundeeffamtu murtiin haqaa akka jiraatu qabsaa'uu kootiif namni miseensa paarlaamaa ta'e tokko mirgi koo dhiibamuunsaa na gaddisiisaa uummatas ni gaddisiisa jedhanii jiru.
sagantaa keenya har'aa kanumaan xumurraa gama keenyaan wixata walitti deebina boqonnaa gaarii nagaatti bulaa amma sagantaa afaan amaaraatu itti fufa.